Kanaatiif ammallee yaada qajeelaadhaan socho'uun barbaachisaadha. Waa'ee sabaa dhaadachuun gatiin qabu. Dhaaba kamii jala hiriiraniyyuu keessumaa warri biyya alaa ta'an biyya kana keessatti abidda qabsiisuun salphaadha. Maaliif ijoolleen isaanii as hin jiran? Hin gubatan yoo abiddi qabate. Maatiin isaanii jalaan tuqamu. Kompiitara isaanii irra jiru isaanii. Ijoolleen isaanii mana barumsaa jiru. Ofii isaaniitii iddoo rakkoon hin jirre jiru. Lafa duuti miti lafa sagaleen rasaasaan dhaga'amni jiru. Addanaati garuu uummata walitti oofu. Dhiiga ilmaan hiyyeessaatiin tapha siyaasaa taphachuu barbaadu. Aangoo irratti qabachuu barbaadu. Walitti naquu wal nyaachisuu barbaadu. Waan hin jirre uumuu barbaadu. Nuyi warri as jirru kan hin dhagahin Noorweeyin ta'anii dhaga'u isaan. Iddoo biraa ta'anii dhaga'u. Kanaatiif olola namoonni akkasii oofan Oromoon irraa of eeggachuu qaba. Namni du'eera taanaan hin du'ee jennee himna nuti. Kana wanti jiru. Biyya kana keessatti rakkoo isaas kan beeku nuyi. Bal'ina isaas kan beeku nuyidha. Kan wajjin rakkatus nuyi. Achi ta'anii kiloomeetirii yookaan maayilii 8,000 meeqarra ta'aniitu achi as nu ajajuu kan barbaadan. Ololaan biyya keenya kan jeeqan. Saba keenya kan bittimsan, kan addaan baasan, kan addaan fo'an. Waan hin jirre kan uuman namoota akkasiitu jira. Kanaatiif sabi keenya kanarraatii of eeggachuun barbaachisaadha. Wal amanna. Haxinnaatu isa guddatus, gaarii isa ta'u, hamaa isa ta'u mootummaa qabna. Wal amanuutti deemuu qabna. Wal baruu deemuu qabna. Dhugaa walii, dhugaa dubbachuu, dhugaatti amanuu, duudhaa keenya durii sanatti deebi'uu qabna. Yoo kana ta'uu dhaabanne ammas rakkoon isa tokkoof dhufu keessumaa warra biyya kana keessa jiran hundumaa gaaga'a. Warri alaallee isaan dhimma hin qabanne. Dhugaa isaa dubbanneef.